warri gaafa sanii fudhachumaan badanii jedha. Tokko san eenyutu itti aana isaan kanatti addisuufaa gammachuufaa fi rudeefaa itti aana jechuu isaan kana. Rakkoo isaaniis akkasitti ilaaluun dirqama jechuudha. Waan inni gurmaa'uu danda'e dadhabee maali? Boruus iftaanis malee ibsuun qabu. Dargaggeessi kun dirqama waan leenjii waan isa barbaachisu fudhatee bahuu qaba. Akkasitti ilaaluu qabdan isa kana sadderaa. Inni biraa eega kana ta'e booda liqiin nuti kennu liqiin karaa baankii daldalaatiin ammaaf jiru parsantii 10 dhalli isaa. Haramaara gara ammaatti magaalaa Maayaa irratti qarshii kan kennamu. Dargaggeessi leenjii akkuma sun jedhe kumaatama. Sababni rakkoo maali yoon jedhani rakkoo san bahuu dandeenyu. Kanaaf rakkoo san illee furmaata gootanii dargaggeessi sun illee liqii san fudhachuu qaba. Eenyus isa fudhatan kinoo biraanchii awwadaa jiru. Caalabaa bira. Biraanchiin Haroomaa biraanchii jiru. Rakkoon biraan jiru rakkoo dargaggeessa gurmeessaati dargaggeessi sun bisee dhufe. Naqunnamaayii baankii nuuf dubbisaa. Yoo raafee diistiriiktii dubbisaa. Adeemsa kanaan baankiin biraanchiin kamuu dalaguu danda'a jennee bisamee kan himee jira. Gammachuu sirriitti beeka. Rudeetiin turre malee. Kanaaf isa kanaaf akkasii deemsuu qabdan adaraa. Inni biraan maal barbaachisa? Eeyyamni dirqamu. Eeyyama daldalaa dirqamu. Waan asitti wanta nama adda addaa biiroo adda addaa waliin dhufneef sana. Asirratti keessoo waajjiroota adda addaa keessatti waan dalagamneef garuu rakkoo isaanii garamitti darbanii baankiin kennu seenu baankiin ni kennu. Ammas gabaasa dhagayaa jiru irratti haramaa irratti kan namni qabatamaa haasoo inni bara. Amma guyyaatti ni kennamaa. Sanii miti. Ijoollee gurmee isaatii ammatti guutaatii guutaa. Karaa ni xumura. Kanaaf baankiin diduun dhiisuu waan biraati. Baankiin waan inni fakkeenya baankii dalagaaf liqii baankiin hin kennine jechuun hin danda'amu. Namni akka inni diduun danda'u qofatti. Kanaaf maaltu jira? Innis itti aana manaajaraatii manaajarri ni jiraami. Kanaaf adeemsa akkasiin deema. Baankiin wanti dhaabbatee maaliif? Yoo liqii keenya sowwaatanii dalagan akkaawuntii banuurratti nu didanii jettan asirii miti. Waggaa jala san akkaawuntii bizinesi akkaawuntii banuun dalaga baankiiti. Nuti hin jennuun isan piroojeektiin keenya isin qabu san akkaawuntii bizinesi akkaawuntii banuun dalaga baankiiti. Yoomi kan isaan baankii fimamu namichi liqii fudhatu sun waan isarra barbaachisu eeyyama daldalaa baafatee geessee bizinesi akkaawuntii banatee eega maqaan san bira dhufee booda